السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أردفتي يا سوبر هندي كيسان بك مجرتين تنجين ربي اسم بريغاتو أرانتنا وقتي واي باسبورت والقبتي بالإنا نقر كان مهندف قالوتي اسنف قبل تنجرا هنقر متنو جنتورا أكس مغرتي مو سغانتا برال اسنف قبل تنجرا هنقر متنو جنتورا نمو نقرتي مو يا سوبر سبسكرايب وتني ماتين تين يوتيوب channel يا سوبر سبسكرايب ولا ماتي تادا فيديو خنا مو قرتي كان مهند برغوف لايك شير غولاتي نمو دبرانغا سنجا هنقر متنو جنتورا اتكفرتي واي باسبورت والقبتي أرانتنا اتجافتمتو ميغريشن إثيوبيا وليغالا ميديا أفكرتي أرانتنا إفسخانة تورتيجو إفسخانة رتي ونسن دبته واي ميغريشن والقبتي هاتون gartee baay'attee gartee sosso'aa turtee fi walumaagalatti inni biraa immoo yeroo ammaan tana jechuudha paaspoortiin 1500 fi 30 takkaa fi 800 attamamee jechuudha piriintee akka gartee karaa biyyaa galee dubbatti turte jechuudha. Inni biraa immoo ji'a 3 dabran kana keessatti paaspoortii nama gartee 45 fi 300 fi 66 paaspoortiin attamamee akka kan nama godhamee ture garuu kanneen keessaan warra gartee miseejiin ergamee fi dhufanii gartee paaspoortiin fudhatanii fi warra gartee dhufee fudhateellee adda baastee turte jechuudha. Warri gartee paaspoortii dhufee fudhate gara nama 29 fi 400 fi 40 lamati warra gartee paaspoortii fudhate jechuudha. Warra gartee miseejiin gahee paaspoortii dhufanii hin fudhatin dhaqqabe yookaan immoo bilbila isaanii immoo jalaa badee ta'a yookaan immoo sababa rakkina garaagaraatiin ta'a dhufanii paaspoortii hin fudhatin gara nama 15,000 fi 924 jechuudha. Warra gartee paaspoortii dhufee hin fudhatin paaspoortiin isaanii gartee ammallee ta'a jiru gara nama 15,000 fi 924 ji'a 3 kana keessatti hangana dalayeen jiraate jechuudha. Kana wal qabatee warreen gartee paaspoortii gartee isiniif baafana janii hattummaadhaan gartee karaa garaagaraatiin gartee maallaqaan paaspoortii namaaf kannaa turan dalayduu gorteechi keessa migireeshina keessa hojjetu wal qabate dallaala gartee gama alaatiin gartee qopheessanii gartee gama garaagaraatiin acarbaraa gartee karaa hanaatiin gartee mootummaarraa fi dhiibbaa biyyarraa hangaa turan gara nama 38 to'annoo sora jala olanii seeraaf dhiyaatanii jiranii isaan kana keessa namni afur ammoo shamarran gartee akka ta'e bal'inaan gartee ibsa kannatti turte jechuudha. Ammallee gartee hattuun karaa hundaan gartee tooftaa garaagaraatiin gartee hannasiidhaa gartee mootummaan irratti xiyyeeffate uummanni kun niitoorkii hedduu qaba gama alaatiin lammii Itoophiyaa hin ta'iniif lammii gartee Eertiraa, Somaalee, Jabuutii lammii garagaraatiif ani kaniin arke lammii Itoophiyaa kan ta'in lammii biyya biraa ta'anii paaspoortii Itoophiyaa gartee kan qabatan deema jetii jaan arkeetiin jira. Uummanni kun akkuma beekamu lammummaa gartee Itoophiyaadha karaa maallaqatti jiranii namaaf kan akka jiran niitoorkii gartee bal'ifatanii jechuudha. Kana dalagaa akka turan beekamaadha jechuudha. Namni hundi beeka nuti gartee warra sooshaal miidiyaa dalagu waan kana gartee sirrii beena jechuudha. Maaliif marraja hedduudhaan dhugaa ani mataan kiyya arkeetiin jira nama gartee Itoophiyaa hin ta'in kan gartee paaspoortii Itoophiyaa gartee qabatee deemu dhibbaan dhibbatti zarii fi zariinsaa gartee kan Itoophiyaa hin ta'in paaspoortii Itoophiyaa qabatee deemu arkeetiin jira mataa kiyyan kun gartee qaanyidha jechuudha. Osoo gartee lammiin Itoophiyaadha osoo gartee lammiin isaa gartee paaspoortiitti hajamanii gartee dhabanii rakkataa jiranii lammiin gartee Itoophiyaa hin ta'in paaspoortii gartee maallaqa jee achabachabee fudhatee paaspoortiin gartee dhimma itti bee yookaan biyya tana gartee Itoophiyaa biyya tana gartee diiguudhaafis ta'a waan fedheefis ta'a kana gartee mootummaan sun beekaa kan beeku sun beekaa jechuudha. Ammallee marraja hedduun qaba namni gartee hedduun keessaan dhufanii ani 40 nyaadhame 45 nyaadhame 50 nyaadhame akkanatti kun sagalee hedduun itti ergan rasiitii gartee itti ergan garuu ani abalurraa akkana nyaatee jee nama kana gartee ol baasuun anaaf riskiidha jechuudha. Maaliif ani nam tokko anaaf gaarii miti jechuudha. Namni hedduun dhufee keessaan natti himataa jechuudha. Qeeman buutee bira. Ani mootummaan gartee irratti xiyyeeffate siistama gartee hanarraa bilisa tokko gartee waa'ee dhimma kanatti wal qabate qopheessee akka gartee biyya teenya nu eeguun jaan bakka wayiitti nama wayiitti wal qunnameen ture. Namni kun mallaan jee karaa Meeksikoo kanaan jee paaspoortiin Itoophiyaa akkuma gaara keessa ciisa jee gaara keessa. Waraanni gartee Meeksikoodhaa paaspoortii Itoophiyaa kana guuranii makiinaa 2 3 4 kanatti deemanii jee. Mootummaan siistama tokko hanarraa bilisa kan gartee biyya teenya gartee nuuf eessisu qopheessuu qaba. Uummanni kun gartee gama hundaan gartee niitoorkii gartee balleeffatanii jiranii hanna tana yeroo takkatti muruun gartee hedduu ulfaatan. Hanni kun migireeshina keessa qofa miti. Airpoortiidhaan illee walitti hidhaadha akkanatti walitti hidhaadha. Mootummaan gartee ni beeka kana gartee isarraan beeku garuu marrajaa kannuun dirqama ta'a maaliif waa hedduu gargarraa waa hedduu dhageenya. Gabaabatti namni paaspoortii isiniif baasee isiniif ergu hin jiru. Wanni kun sobaa yeroo baay'ee gartee deebee isiniif himeet hin jira. Fakkeenyaaf 100 isiniif hin baasin jaa 50 isiniif baasin jaa yookaan immoo 150 isiniif baasin jaa jalqaba maallaqa hanga tokko ergisin jaa yookaan immoo 20 yookaan 30 ergisin jaa yeroo gartee maallaqa san ergiteef deebitee isa harkachuun ni ulfaata. Si jalaan kaasuu yookaan immoo bilooks godhaa. Kanaaf maallaqa keessan seeraan ati gartee Itoophiyaa taanaan lammii biyya tana taanaan waraqaa eenyummaa keetii fi yoo paaspoortiin qabaanne waraqaa eenyummaa keetii fi kaardii dhaloota qabattee migireeshinii dhuftee seeraan migireeshinaaf qarshii 2,000 fi birii 25 kan kafalte na fakkaate birii 25 ati wal magaalatti qarshii 2,000 kafaltaa jechuudha migireeshinaaf. San booda warra gartee ijoollee gartee onlaayinii si guutuuf foormii si guutuuf qarshii 360 naannoo kana kafaltaa jechuudha. Kana achi wanni itti kafaltu hin jiru. Seeraan teessee eeggatee paaspoortii fudhachuun teessa jechuudha. Kan sanirraaf immoo sobamtee maallaqa akka nyaadhamneen sinjaan obboleetiyya obboleessa kiyya. Ifeeggannoo godhan sinjaa paaspoortiin asokkaan hin jiru. Yoo gartee dhimma jabaa ta'e wal gaheedhaaf bakka dalay durraa yoo gartee waraqaa si barreessanii namni kun gartee sababa akkanaatiif paaspoortii hajamee paaspoortiin gartee kanamuuf
yoo hajaante maybe dhimmi san gartee amansiisa taanaan paaspoortii si kennan yoo gartee dhukkubsatee gartee dhimma kee mana biyya alaa malee hin yaalamu kasin jente mana kama gartee akka tuquran basarraa yoo waraqaa siif barreessan sababa sana dhaabbatanii gartee paaspoortii ashokkaa siif kennan kan san raafe paaspoortii ashokkaa hin kennan warri gartee isiniif baasnaa jee gartee yeroo gabaabatti gartee isiniif baasnaa jee gartee jiroo jiraate ni soba maallaqa keessan isin nyaate isin jala badaa sanifu ifeegdhaan isin jaachuu hangama akkanam tokkotti inni biraa immoo migireeshinii gartee aanaarra jiran arraan tana paaspoortiin isaaniif ergamee jira akka gartee itti gaafatamtuun migireeshinii gartee akka dubbatete jechuudha paaspoortiin gartee isaaniif ergamee jira akka gartee dirdhaadha adaama kanneen gartee kaawasaadha kanneen jechuudha paaspoortiin ergamee jira sanifu yeroo dhootti isiniif kannuu ni eegalan jechuudha warra gartee achitti galmaa'eef obsaan eeggadhaan isin jaa warra immoo gartee teekistiin gartee isiniif dhufte isiniif galte paaspoortii keessan dhuftanii fudhachuu dandeessanii yeroo dhuftan immoo waraqaa baalamaa keessan qabatanii dhuftanii jechuudha akkamatti gartee harka qullaa osoo dhufuun taane waraqaa baalamaa keessan qabatanii dhuftanii paaspoortii fudhachuu dandeessanii isin jaa inni biraa immoo shamarran keenya kan biyya alaa jirtan yookaan immoo gartee namoonni gartee biyya alaa jirtan kan paaspoortiin keessan gartee silaa dhume paaspoortii achokkaa hin fedha angalee achi angartee biyyatti galee biyya keessa gartee taa'uun fedhu dafeetiin gartee paaspoortii baafadhe deemuu fedha warra jettan osoo gartee biyya irraa hin galle wanni isin gootan gartee kanam tokkotti kana isin gargaaru maatii keessanitti yookaan immoo namni gartee isin amantan yoo jiraate nama sanitti paaspoortii keessanii fi suuraa teessan ergitanii suuraa gartee gurgurtii ergitanii namni san warafaa isiniif qabsuu hin daachuu migireeshinatti onlaayinii dhufe migireeshinaaf kan kafalu qarshii 2000 warra gartee onlaayin gartee isinii guutuuf qarshii 300 san booda waraqaa beellama fudhattanii kun gartee warra gartee paaspoortii qabuuf jechuudha kan hinju waraqaa beellamaa san isiniif fudhattanii gaafa gartee isin galtan paaspoortiin keessan gartee isiniif baha atleast gartee yoo gartee guyyaan beellamaa laa yoo gartee kan dheerate gaafa isin galtanitti isinirraa xiqqaataa jechuudha saniif maatii keessanitti ergitanii maatiin keessan yoo gartee warri gartee maatii qabda yoo gartee maatii keessanitti ergitanillee rakkoon qabu kanarra gartee isiniif hin kaa'achu kan ammoo gartee warra biyya alaa jiruuf hin jee akka warafaa gartee isiniif qabaniif jechuudha yeroo gartee paaspoortiin bee isin malee namni biraa hin fuudhuu hin danda'u isinumaatu gartee paaspoortii keessan dhufee fudhataa jechuudha akkasii yoo isin galle immoo keessan gaafadhame waa'ee kana garuu isin adda baaseen jira isin gaa waa'ee paaspoortiidha isiniif gaa inni biraa immoo shamarran gartee biyyoota arabaa gartee deemuu barbaadan Dubaay, Joordaan, Qatar, Saudi Arabiyaa deemuu barbaadan karaa seera qabeessaan xalabaan kontiraataan isin oofna naqonnamuu hundeessanii jechuudha bilbila gartee kiyyaan naqonnamuu hundeessanii rakkoo tokko malee naqonnamuu hundeessanii isin jaa inni biraa immoo namichi kun lammii Somaaliilaandiidhaati ani warri gartee afaan Somaalee beektan dhaggeeffadhaadha. Namichi kun lammii Somaaliilaandiidhaati ani sababa gartee Dr. Abiyyi fakkaachuudhaatiin nageenya kiyyaaf baay'ee rakkadha jira yeroon gabbee deemu yeroon deemuun daa'u Dr. Abiyyi fakkaatan jedhanii nageenya kiyyaaf hedduu rakkadha jira kanaaf mootummaan gartee nageenya kiyya naaf eegudha kan Abiy Ahmed uma ekiye dhugumaan gartee isaga ayaa waayo anaga ka weyn labadayda anaa muxuu ahaayey weyn marka anu kulley wad wasu ekaan kadhaa laakiin anu nin Soomaaliya anahay isna waa nin Itoobiyaan sagantaa keenya kana fakkaata namoonni gartee yaasuu birraa subscribe gootanii maatiin keenya subscribe godhaa guys maatiin isin galatoon fadhaadha baay'ee isin jaalladhan isin kabajaan yeroo hundaa waan qabatamaa waan gartee amalee isiniif ta'a jeetti amalee laakiin haddaan aadi lahaaba waa xiran lahaa garka iyo si kala isu bedeli lahaaba